Jirtu maatii koo kituubii kan taatan nagaanii fi araara Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Jirra jirtu, ani jira nagaa kootti, galata Waaqayyoo. Har'a immoo kookii maal qabattee dhufte yoo jettanii, waan addaa tokko, innis icciitii guddaadha. Kanaaf isa dhaga'uudhaaf like, share gochuu hin dagatinaa isin jechuun jaaladha. Innis maalidha yoo jettanii, waan torbee tana deemaa jirtu icciitii isaanii isinii baasuuf deema waan ta'eef isin waliin ta'a. Icciitii isaanii tokko tokkoon gaafadhee jira, qassi'eetuma jechuudha. Kanaaf icciitichi maalidha? Gadi isinii baasa jechuudha. Ishii kanaaf na waliin taa'ee na jajjabeessaa, like, share gochuu hin dagatinaa. Maalidha seetanii? Icciitichi maalidha seetanii? Ani tsiggee kuniif kan sabboontu kunii dhugumaa jettanii warri garaa isin nyaata kakooti warri qorqoramtan hin jirtu. Kanaaf jira rachuurree gaafadhee jira. Sabboontunis tsiggeenis haa ta'u, garuu adda baafachuu deema jechuudha amma. Sabboontus haa ta'u, tsiggees haa ta'u, nama biraas haa ta'u, adda baafachuudhaaf deema, na waliin taa'e. Yoo nan argadhu ta'e adda isinii baasa jechuudha. Ishi kanaaf na waliin ta'a. Prank dha moo dhugaa wal lolan? Sabboontuu fi tsiggeen wal lolan dhiisatii guyyaa tokko walitti mufatan nan beeka asirratti. Isaan lachuu maaltu barbaachisa seeta silaa? Doona bira jiraatanii sakan. Kun immoo qabeenya kootitti zimbiramee miti kan namaa kennamu. Kanaaf akkasiidha. Kanaaf isaan jara lachuu dhafuu walitti araarsuu deema waan ta'eef kana qabadhe isaaniif jechuudha. Walitti araarsuudhaaf deema jechuudha. Isa kana immoo $50 nan bite isa kana jechuudha. Qoree qaba garuu nama waraana. Akkuma argitan kana qoree qaba jechuudha. Qoree qaba, qoree isaan akka waraanne maalan godhaa? Irraa sossoqa, akkas irraa faffaaqee kennaaf jechuudha. Maybe waraanuu danda'a jira lachuu waan ta'eef hin beekamu. Jaalala isaanii kan walitti deebisu isa kana qofaadha. Nama miti waan ta'eef. Kanaaf isa kana reefanii suuqii gadi bahee madaamii koo dhokadhee gadi bahee isa kana bitee fi dhufee lama jechuudha. Inni kun tokko miti, kun sabboontu isinitti agarsiisaa jira, kan siggee hin jira, kun kan sabboontuti. Inni kun jechuudha baay'ee bareeda. Kanaaf kanaadha, eebbootis hin jira jechuudha. Isaa sadan miti wal lolaa jiru. Obseen illee keessa hin jirtu fakkaata. Obseen keessa hin jirtu fakkaatti. Kanaaf na waliin taa'ee dhaqeetti nani gaafadhee jara walitti araarsee dhufa jechuudha. Ishii amma gaafa ani dhaqee tsiggee gaafadhu, tsiggee maalitti uffata kiyya argitee miti, uffannaa koo argitee natti aarte jette. Gaafa sabboontuu immoo dhaqee gaafadhu, ani waanan garaatti baadhuu fi maal oduun ani garaatti baate, maal ishiin garaatti baatette natti ulola osoo hin taane, kun maalidha seetan, jara lachuu keessa kan jiru hinaaffadhaa jette. Sabboontuu gaafan gaafadhu, lakki kookii hinaaffata akkana ishii godhaa jette. Tsiggee gaafa naqee gaafadhu, tsiggeen maal jetti? Laa, kookii ishiin uffata koo argitanii jirtu, adda irratti akkasitti diddirachaa turte. Akkas isaaf natti aartee jette. Sabboontuu gaafa dhaqee gaafadhu, sabboontuun kookii ee sirreedha, online irraa gaafadhee ture. Online irras naa fiduu didanii amma biyya galuutti ishee irratti ilaale jette. Kana malee lolli isaanii hin jiru. Garuu immoo dhugaa jirtu simbira akka ga'u maalan godhaa, dhaqee jira lachuu gaafadhee isinitti hima simbiraan ga'a. Maaliif hoottanii, dirqama jara san lamaan gaafadhee walitti isinitti hima. Kookiin asirratti soba hin beektu. Qoosas hin beektu jechuudha. Dhugaa jirtu dubbadhee. Kanaaf kana $10 nama isaanii bite. Qoree qabaas garuu shakkii tokko malee rakkoo warra babaa miti jettanirra jechuudha. Waan immoo qabeenya keetu sii kenna hottannoo, qabeenyi kiyyaa wal lollee jirra. Isaanis maarratti wal lolle seetanii, xiqqoo walitti buune beektu. Akkuma ta'e ta'eetuma walitti buune tasaa. Garuu abjuudhaan argee walitti bu'uu keenya, waggaa wal lollu rafee waggaan ol jedhu walii lollee jirra isa wajjin jechuudha. Isa miti kan naaf kenne kana, garuu natu dooraara meeqanan bitan jedhee duratti. Kanaaf nama waliin taa'e nama kofalchiisa. Maaliif, birrii itti baase waan ta'eef waanuma nama kofalchiisu sirriidha. Kanaaf na waliin ta'a. Dhaqeetinanii sabboontuu fi ziggeedhaa kennee ol taraarsaa. Haatee rakkoo hin qabu naan jette. Ababaa sodoo ta'uu baate rakkoo hin qabu. Isaan maaliif hinaaffadhaan immoo hinaaffa san keessatti maaltu na dhibee? Sabboontuun osoo abbaa manaa hin qabu naan jettu garaatti baattee haadha heebboo kan inni haafsisee akkas godhee ani maal maqaa isaa, ani abbaa manaa hin qabu naan jette sabboontunii naan jette. Ani immoo akka haadha tokkootti sabboontu dhalaluu kootti sagalee qabee fi sagalee kiyyarree waraabdee ani akka haadhatti lolaan malee ishiitti naafee mitetti. Haatee eebboo asirratti dhugaa qabdi. Sabboontuu fi siggeetti walitti naafee malee haatee eebboo dhugaa ishii jette. Maaliif abbaa manaa hin qabdu waan ta'eef eessaa biddee boru si rakkisa daa'imti harkatti baattee olii gad deemtu kun jettee. Isaan sabboontuun immoo guddija tokko nama guddaa kana bakka ishii fiddee hin beeku kanatti irree inni gaafii ta'ee akka eebboo. Kanaaf daa'imti ishii immoo baay'ee guddaadha. Kanumaaf gaafii natti ta'ee anirree jidduu isaanii seenee isaan gaafachuu dhaqe. Garuu immoo dhuma isaa simbiraan gaa jechuudha. Dhuma isaa simbiraan gaa akka walitti araarsee akka ababaa kanarraa fudhatanii simbiraan gaa. Kanaaf na waliin taa'i. Kooki miskiina uumaa hin beektu. Nama walitti araarsitee ababaa birrii ishiitiin bittee nama walitti araarsuu malee lola kanas hin beektu. Garuu ababaan kun amma ittiin bitee ana qofa bichaa beeka. Kanaaf na waliin taa'i. Dhaqee jara lamaan rakkina isaanii fidee simbiraan ga'a. Hirribni na qabuu dide jechuudha beektu. Sammuna kana hirribni na qabuu dide. Maaliif anuma isaanii haala isaanii ilaalaa kana biraa viidiyoo akkas ofirra lallaalaa waraaba. Maaliif beektu gola horma warra jirtanii ani jara kana walitti araarsuudhaaf as achi fiiga. Maaliif yoo jettanii jarri akka walitti araaraman barbaada. Jarri akka wal jaallatan barbaada. Madaamii koo dhokadhee ba'ee kana bitee dhufe jechuudha. Walitti araarsu yeroo ammaa isa kana qofa bichaa waan ta'eef isaan jedhee ba'ee bite. Sadi bite waan ta'eef kanaaf na waliin taa'i. Amma naqee boo'isii isaanii isin erguutti waan immoo abbaa ta'e irraa haxxaarree isin biraan ga'a malee isin jedhee lafatti naquu ababaan kiyyarree akka deemee isaan bira ga'e isinitti hima. Isaame sooftii meeqa fixe seetan mana keessa odoo isaanii jedhee walii gafiifu. Kanaaf na wahaana ta'aayi. Dhaqeen jira lachuu walitti araarsee dhufaa. Kanaaf laayikii ishee erguutti hin dagatinaa. Kanaaf na wahaana ta'aayi. Waan hundaafuu rabbi isaan araarsu. Ababaa kanas qabadhee gaafa naqu jara lachuu bishaan tagaraani hinaafa jara lachuu akkas godhaa lola miti. Kanaaf dhugaa jirtu dhaqee adda baasee isinitti hima. Dhugaa jirtu adda baasuu barbaada waan ta'eef kanaaf na faana ta'a. Sabboontuunis miskiina, siggeenis miskiina. Miskiina san keessatti garuu an akka xiyyaatu hin jirtu. An akka xiyyaatu hin jirtu jechuudha. Maaliif yoo jettanii namni yeroo ammaa ababaa bitee namaa kennu jira an akka kootii malee guddadhu kookiiti. Yuutuubiin kun guddatee bakka guddaadhaan naa ga'ee ababaa kana bittaa ababaa kana naa deebisu naaf haa godhu. Kanaaf salootti naa godhaa'e waan hundaafuu amma jarri walitti araaramtamutti. Jarri beektu xiqqoo hinaaffaa qabdu. Isaan sadanuu hinaaffaadha malee lola miti. Hinaaffaa keessa jira. Jara lachuu hinaaffaa keessa jira. Dhaqanii guruuppii walirratti hidhanii waaratanii sagalee walirratti waraabanii hinaaffaa san keessa tokkoffaa eebboo sirriitti gaafadhee jira. Maal naan jettee sagalee sabboontuu hin bareeda jette. Sagalee sabboontuu bareeda yeroo ani waraabu kanatti malee rakkina biraa miti. Kanatti naafte siggeen jette. Siggeentu waan baay'ee naafti. Maaloo dhiisaa. Hinaaffaa jara lachuu keessa jira. Kanaaf dhiisaa na waliin taa'ama dhaqeetoo adda baafadhee dhufti. Anarree garaa na ciisuu dide beektu. Jarittiin hinaaffaa waan qabduufi akkasumarree deebi'ee obseenis xiqqoo ishii beektu keessa harka keessaa qabdi natti fakkaatti. Obseenis harka keessaa qabdi gaafa ishii gaafadhu dhaqi isaan gaafadhu kaa isaan maalidha naan jettee obseenis xiqqoo ishii hinaaffaa qabdi. Ishiinis hinaaffaa waan qabduufi isheen irra irree adda baafachuu hin dandeenye. Kanaaf anan beeku jara kana isaan wal biratti arfanii obseen isaan irraa adda hinaaffaan jechuudha. Anayyuu keessan hoggaana dubbistu natti naaftu beektu obsee. Dubbii jirtu dubbadhaan irra kamuu danda'u. Kanaaf obseedhaa moo irraa kutee kennaaf isa kana jechuudha. Qoosan hin jiru. Kanaaf jara lamaan. Kunoo galata kee galata, oo galata keeti. Kunoo galata kee galata, oo galata keeti. Kunoo ilillisee galata, oo galata keeti. Kunoo galata kee galata.